Ciise dhugaadha bar na faarsi. Adabbii tokkoffaa na Lammaffaa. faarsi. Adabbii lammaffaa quccibidiggii 20 hojjedhu. Sadaffaa. Amma yoon filterii kaadhadhe rakkoon barammoo wal bira teenya. Wayne Hawwii koo, why are you jarjarte? Jira 3000 hin baane, subhanallah, Hawwiyye yene qonjo. Abaaboo 12 naa kennaa. 12 naa kenna, jira 3000 jirra wallahi. Namni 12 ililli naa kenna. Hawwii koo, thank you yene qonjo, thank you. Abaaboo kana naa guutaa. Hawwii for Faa naa kenna. xiqqoomatti sin hafe. Mara wal duukaa kenna. Ol yaad. Guutammaan kun. Lambaa dhaamsi. Sadaffaa. Kana keessa taa'an akka ulfaatu arge. Sadaffaa. Qucci bidiggii hojjedhu yeroo 30. Anuu 70n hojjedhe guyyaa tokko. Ifaadhaaf gaduu kana keessa mina gabba. Kursii gadi siqiin teessuudhaati bakka televizyiinii kana. Nuyi hin hojjechiisnu silaa televizyiinii. Maa televizyiinii waa hojjetaa kun? Maa kijibdaati akka nama televizyiinii hojjetu? Birrii eessaa fuudhee Kanaafuu bitan? jedhee. Ha? Maa akka nama televizyiinii beekan cufnee maa soobdaati? Uummata kana irratti hin hojjetu, birrii hin qabnu, waan bitan nu dhabne hin jettuuneeti. Haa nuu bitan. Wallaahi hin Sobdu. hojjetan, hin laalle malee. Hin hojjetu. Hin hojjeta wallaahi. Ati maa jala teesse? Bakka teessu dhabde, kursii gadi siqxeen teessu? Maal godhee, waan qabanii jira dhaqanii akka biyyaa televizyiinii gurguddaan qabnu, waan qabnu jala teenna hinde. Nama dhufee mana kiyya naa bulchuu jiramu. Qo'ame manuma bal'aa kana keessaa laa akka waan bakki dhabamee Siimiin hin hojjetu, inni akka haati seena sobdu, laala jarana, laala laala, kunoo sakka'e. Kaarabaan itti hin jiru kaa. Adabbii Kunoo, fudhadhu kunoo. doktora nan galchu. Kunoo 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 kunoo. Wallaahi ka'i bani, achi duubaan hin hojjeta, riimootiidhaan hin hojjeta. Wallaahi. Hin hojjetu, hin hojjetu, hin sobdi. Ayya, rakkoo hin qabu. Ifaa dhaamsi, dukkana keessa taa'e. Hayi, dhumeemi amma. Daqiiqaa fixxeetuma olii gadi na ooftu. 2000 naa guutaa gaa'e. Laa ilaaha. Ara nama 2000. Guys, 2000 naa guutaa, bannaa taachuun adaba. Ifaa dhaamse, adabbii kiyya fudhadhe, maasha Allah. Qajeelaa wayiiti baranii kun adabbii fudhachuu irratti. Namni akkanaa jiru addunyaa kana. 2000 naa guutaa, bannaa taachu, 2000 naa guutaa, 2000. Ifaa jee Hawwii lafaan balleessinaa guys. Ara 2000 naa guutaa. Wii wii, 400f jecha moo 300f jecha moo. 2000 guutaa, yabaadhaa guys. Jiran Immoo yaadde godhaa. ifaa yaanillee ifaadhaan hin banu, atillee ifaa dhaabsee dukkana keessa seena, cal'ifnee hin dubbannu uummatattillee. Maal Sitti yoo? ajameeyyu. Hayi. Si dubbisuu barbaada. Tap tap naa godhaa. Tap tap naa godha jetti. Guys, Taappii gootanii. Uummanni kun kolfuu malee waan takka copy link godhaan jiru. 2700 isin hafe 10,000 guutuuf, yaa rabbii kiyya maaluma ta'an isin jala saalfadhe. Gurraachaan illee deeme, buddeen illee deeme bakka firan Harannaa. qabnu. Thank you. Harannaa Maali follow naa godha. kana keessa taa'ame akkam akkana taate? Harannaa, thank you very much. Follow godha, Harannaa nama 300 qaba. Ijoollee follow jira, xixiqqootu support na godhaa jiraadha. Haroo Walaa fuulli Darboo. jirame akka Akkam ta'e? sagal na. Namni sagalee ababaa takka takka kennaame amma. Abaaboo tokko tokko naa kennaa. Namni sagalee ababaa takka takka. Nine. Ara namni sagalee ababaa takka takka kenna, please, please, please. Galatooma Please. ulfaadhaa warra hirmaattan. Thank you guuttan. Thank you very much. Ara kan konaa guutaa namni sadii fidaame. Thank you. Namni lama tafe, namni lama kennaa, yoo kennuun keessan inni oolle gizumaan kennaa. Alhamdulillah. Kira triple kanatti 2000 naa guutaa, jabaadha. Banuu himaa warra dukkana. Banadhu, banadhu gaa. Yoo ofirra qabaatte na ajjeesaa. Triple guys, sadii ni guys. Guys, sadiin. Amma sadiin baay'ata. 500 yoo arganne 1500 taati. 100 300 taati. Everything sadiin baay'ata amma, guys. Sekondii 20 qabna, jabaadha. Guys, sadiin amma giiftiin kamu. Kennaan kamu sadiin baay'ata amma. Kunoo. Argitanii, 100 harannaan naa kenne sadii taati. Harannaa kiyya, thank you. Harannaa follow godha. Hundi keessa harannaa follow naa godha. 2000 galuuf onnee sadi nu barbaachisa bannaatachu. Onnee akka amma harannaan kenne tana sadi nu barbaachisa 2000 galuuf adabuuf. Rabbi warra tap tapii kana irratti jallise kan silaa nagaan 2000 gallee adabu. Jiru. 2000 gadi siin adabamu. Wal gargaaran Guys, 2000 moosisaa. gallee. Suutee galatoom. 2000 galu, jabaadha. Ala 2000 galu, jabaadha. Ana rabbiin ijoollee tap tapii na jallisee bar silaa amma kun 500 nu hafa. Yaa rabbii kiyya. Alhamdulillah. Dhugaa qabanii waggaa meeqa tap tap naa godhaa jira ijoolleen. Yaa jaala koo, na dhagayi, gootuu namaa. 300 hafee, jabaadha. Adabuuf deemu moo silaa? Ee, likkii si galchuuf deemna, habiibti. 200 nu hafee, jabaadha guys. Jabaadha, akka reefitti ana reefillee akkatti ifaa jee urjii lafa balleessitan, guys. Waluma bira jirra, daddafaa wal hin qaqqabna. Wal Wal bira hin qaqqabsiisaa. Waluma bira jirra, argaartanii mi? Nu amma Nu yoo 200 nu hafe, habiib. bira geenya. Haa? Guys, jabaadha, 2000 guuta. Tap tap godhaa, tap tapii nuun keessa. 150,000 nu hafee, jabaadha guys, bannaa taachu. Muwaatamaa irraa bar. Irra timing. Qaajuu mangisti hin qabu histi. Abdurrahmaan, galatoomi. Ayyee akkasii ka'e adabbii fudhume goota baddaa Ameerikaatti nu bira jira, habiibti. Qaajuu, thank you. Hawwiyyee, thank you. Harannaa, thank you. Adabbii tokkoffaa. Hey! Himadhu. Komentii jalatti barreessa. Garaa isin gubdee miti intaloon tun waan adabu barreessa. Maal garaa isin gubaani? Tap tap godhaa, nu caalaarani wallaahi. Adabbii tokkoffaa, akka jaartii lammaffaa sirratti fuudhu na eeyyamta. Kun akkatti asliin jaartii sodaatee fuudhuu didee natti duulaa jiran. Daffarame. Adabbii lammaffaa, na faarsita. Adabbii sadaffaa, kursiisaan baatta haga taphni dhumatu duydatti. Yalla. Akkamitti namni waan isa baasu baataa jiru deebisee baataa natis? Adabbii sadaffaa jijjiira. Hin jijjiiru. Down down masaanu jetti ijoolleen mana koo. Hiriiratti Yalla. baa karaa akka wallaahi. Inde? Himadhu kaa adabbii akka ilmoo namaa. Sitti hime, akkama ilmoo namaa sitti hime, waan ilmoo namaa keessa hin goone sitti hin himne. Jaartii masaanuu waasiin arabaate beera hunda qaba. Adabbii tokkoffaa, masaanuu sirratti fuudhu. Kama ilmoo namaati kunillee. Adabbii lammaffaa, na faarsu. Kama ilmoo namaati kunillee, jaarsaaf jaartiin wal faarsuun like Hamzaa Faashitti ijji si argaa hin jiru balla Kaayiroo keessa hin jirtu ati. Adabbii sadaffaa, kursii baachuu. Dhiisanii Waan ilmi jarri namaa duraa goone wal kamti bira faana. ga'uuf wal faarsanii.